siyaafar sunu ya adabbii barreessaa. Sirbu haayee sirbu sagalee keetiin nyaata bita deemee ta'a. sagalee keetiin sirbi nyaata bita deemeti sabboontu dhageesse gabbaatii nyaata bittaa maal jettan faamilii rakkoon hin jiru deema. baaroo sirbii kottu Indee wal sirba sagalee dhaadhiiti. Maan beeku kana. adabbiidha moo dhugumaan bitachuu teetumaa bitachuu deemta Sira dhawu duraan bitachuu irraa qabdaa isa latti jettee dafteeti. rakkoon hin jiru waan si gaggabanii. Okay, anka bita waa bituutti dhaggeeffadhu akkas taanaan jechuun anka suuqii deemtutti maakii jechaa deemta karaa kana guutuu deemtu. Deemi jettee waan nyaataa bitu dhaqeemi. Jecha maal gochuu barbaachisa? Sodaadha. Yaa'is rabbii jaati. Siyaama kan muku kanaan jee gurra keetii naan jaa. Rabbii sodaadhaati gurra keetii naan jaa. Please jechuun gurra keetii naan jaa. Siyaama kan muku jaame gurra kiyyaa moo dhuguma naan jee. Gurra kiyyaa. Guys, gurra kiyyaa natti himaa. Gurra kiyyaa. Ayyee. Siyaama kan muku jechuun bar bakka caccabsee duute jechuudha bar makamtee jechuun eegan makamee duuba hin jiru bar lubbuudhaan siyaama kan muku jechuun hafee bar makami jee jechuudha bar walitti makami walitti cuunfami jechuudha bar guys big sidib takin big araba isini galee gurra kooti ayyee gurra kooti gurra keetii makamu walitti makamin jenne walitti siyaama kan makuu jecha jeen dhagee garuu gurra keetiin aan jenne OMG big araba sanuu big sigalee original araba international teen arabste sanuu makami jechuun waan taane bar ibsa karaa kana guutuu maakii jechaa deemta please sagalee hanqi ol xiqqeessaa gafuudhaa jechuudha. Yoo danda'ame ummanni tokko dhufeeti ummata kana waliin wal fixnu teessisuu dhagee maal godhaa jirtu yoo mee waraqaa daftara irratti maqaa maakii orrojee barreessi harkatti qabii deema akkatti karaa irra. Dia mau dia macam tu tu. Nabi kaya ho. Dia faran jadi orang tak perlu. Nah, ini tu kondra. Ibsa waraqaa takka irratti maqaa kiyya barreessi harkaan akkatti ol qabii deema. Mara karu bakal semua fi kasa. Tulis kan. Wanta na gammachiisu sanii deema akkas godhi. Okay, suuraa xiyyaaf dandeessan qabii gabbai. Makuush mataan nyaatiin gabbai jedhee nyaata biti jedhee gabbai nyaata bitu deemaa Nyaata giseen akka yaadu ta'eeti ni beelooyite sanii bitachuu deemta bakka adabbii fedhu footoo gabbai qabii gabbai. Ibsaa suuraa qabii gabbai please. Maakii dhiisii utubaa Suuraa tashakkaree katamaa keessatti deemaa isheen si qawuzi. nan qabu ibsaa adabbii kiyya adabbii dabar ibsaa adabbii dabar. Adabbii dabar suuraa tashakkamee deema hiriira kan maal nama na jalaa badde jedhaani. Noo qabadhu deema akka adabbii dagaa. Gisee yaadu
برجري بيتو خديمتو أدبي دافي متي إنك بتجتمتها gabbaa'ee jechuun garee biyya guys akka namoonni booriitti geematti isin gadi bahe affisa aluma kana iyyuu gadi bahee waan jiru laalu. إيسي برجع إيسي ما يتن أما ada بمجرتك كمان بنجن أخش خير أنت عارف بدي باين عليك جبار أساكو سكابسي سوفي جت منيشا ما أدري كابسي يا سلام قبل يا رب أجرا كده جملة صح minishaan si qabsiisuuf kajeessuun naati isa haa qabsiisu minishaa maaliin hin qabsiisa maal jechuu barbaadee jira manni muka ajaa'iba tokko minishaan qabsiisuu deema biyya arabaa hin jiru maakisha yaada akkasii yoo qabaatte biyya arabaa hin jiru ammoo maaliin si qabsiisa gisee ilaaltu an wattaaddaran si fakkaata moo maal keessa na jedhe si fakkaata geemii erki kaa إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات أما مكاخ يامي جناني بر مكاخ يامي ياما دي جنان قرآن قال ربي ولي نبوس لا لا مي لا ربي نجزي ولي نبوس ربي ما قلت لي سبوس استغفر الله الحمد لله رب العالمين ربي موتي أرضي سمي أمي نجاهن هذه مسجون النساء يوم يكون أمم شكر والله بالله ربي هي واسي كانت توفت اكس سو ماتش والله بيا اورما قالوا لنا ديبو دقون ما ديبا اي دقون ما ديبو قالوا لنا ديبا بيا اوفي يا غادي سغربو ادون ما نرغو چامسا دفتمو برا ايا جبلكو ساينا هول قرابد تامساس سنفنو برا تامساس سنفنو برا guys adin rugaa rabbi amma yoo si maqaati ma deemi jannanini كيسا كاي موسيقى namni amma quraana gara amma wali sa rabbi xiyasiya ilili sagal فتاركم فتار ابرن ربي نو لافيس يا امرا ilili sagal amma quraana gara injiru غير لا تشتنا رابر كون انجلو ما شاء الله ربنا كني خلاص نرجع akkoon injiru fatti gaafatu rabbi waan ilili sagal شي ilili sagal